Ashamaa hordoftoota keenya, akkam jirtanii? Bakka jirtan hundattuu nagaa taasisnan jecha, dhiira, shamaara, jaarsi, jaartii, dargaggoo, dargaggeettii otoo hin jenne hundi keessan nagaa isinin jeen jira. Qoosni kutaa lammaffaan guyyaa har'aan tanamooyyuu haalumatti dhiyaatutti gura keessan caqasaa isinan jecha. Hiriyaata yookiin immoo seena jedhamti, ishee kana waliin yaada tokko dabarsine jechuudha. Garuu sagaleen tokkos ta'u tokko akka ishii fakkeessii, tokko akka anaa fakkeesse wal jijjiirra jechuudha. Yaada qabdan irratti immoo koomentii nuuf godha. Koomentii irratti isin hubanne deebii keessan isiniif deebisna kutaa itti aanutti jechuudha. Kanaafiyyuu like, comment, share gochuu hunda katanaa sanan jaa. Har'aan tana jechuudha. Qoosallee ni fakkaata, gorsallee ni fakkaata jechuudha. Warri sirriitti hubattan akka gorsaattis ta'uu danda'a. Garuu immoo karaa kanarraan warroonni dheeraa natti hin dheekkamanaa, okay, ani qoosallee ni ta'a. Akka gorsaas ta'a, gorsa kan fudhate fudhatee jira. Abbaan waan ofi jaalatu itti ta'a waan ta'eef an kana dhimma kiyya miti, garuu an qoosa kutaa lammaffaa jedheen qabadhee dhufe. Qoosa kutaa lammaffaa kana maal jettu isin? Gurma keessaniin, ija keessaniin, harka isinin jedha. Guyyaa har'aan tana hiriyaatoo dhiyeeffadheen jira. Akka gorsa hiriyaatti jechuudha. Dhiyaata isinin jira. Hello. Hello, Senukoo. Oo, akkam fayyaa keetii? Nagaadha jirtaa? Anis jira, Seenukoo, akkamati nagaan fayyaadha miti? Eeyyeen, nagaadha, Beerukoo. Akkamitti naa bilbilte har'a? Maal yaadattee naa bilbilte? Beerukoo, waa tokkoon sitti hima jedheetiin sitti bilbile. Maalidha inni, Seenukoo? Natti himime, please. Maal jedheetiin sitti hima, Beerukoo? Seenukoo, please natti himi maal? Hiriyaan hiriyaatti icciitii ni himatti miti? Rakkoo hin qabu, waan danda'u yoo ta'e siifan hima. Waan dadhabe garuu ittiin dhiphadhu, siifan dhiisa. Tole, Beerukoo. Maa kokkofaltaree? No. Okay, sittin hima, Beeru. Guyyaa har'aa tokko, guyyaa har'aatti gara Feesbuukaa irratti koomentii jalatti like mucaa tokkodhaaf, like ishee liphiisaan kennee fi achirra booda intaleen takka, intaloon tokko dhufte, akkamitti jaalallee kiyyaa fi like lippi kennita jettee na arrabsite. Maal jette, Seenuu? Natti himi meerra deebiitu. Akkamitti si arrabsiti? Koomentii irratti si arrabsiti? Eeyyeen, Beerukoo, eeyyeen, Beerukoo, koomentii irratti dhuftee na arrabsite. Akkamitti jaalallee kiyyaaf like lippii kennita jettee na arrabsite. Wayii, Seenukoo, waa tokkoon si hima. Dhiirti bara kanaa jaalallee isaa kan Feesbuuka jalaa adii jala teessu hundiyyuu laphee dhiira keessa teetti, kana bari. Otoon isheen rakkoo hin qabaanne rakkoo mucaa santu qaba. Kanaafiyyuu ittiin laalin mucayyootti. Dhiifama waliif godhaa, Seenukoo. Lakki, Beerukoo, bar arraba hedduu na arrabsite, garuu mucaa gaafanna mucaan ani isheeyyuu hin beeku naan jee. Seenukoo, waa tokkoon si himaa, na dhaggeeffadhu, haadhukoo. Dhiirti tokko yeroo jechuudha situ faarsata malee dhiirti bara kanaa sin faarsu, kana baruu qabda. Yoo ati hin faarsine, inni qofti, ati qofti faarsa oolte, inni sin faarsine yookaan immoo waliin jijjiirre jechuudha, yaada keessan ta'e, suura keessan ta'e, wanti wali beektan tokko hin jiru jechuudha. Namni yoo inni yookiin shamara tokko akkasii istoora godhattee jaalalli isaa sirrii keedha hin dhiistu. Shamarri bara kanaa ni inaafti jedhan, dhugaadhas beektaa, shakkirran kan ka'e inaafuu danda'ama. Kanaafiyyuu waan jaalattuuf itti inaafuu dandeessi jaalallee sanitti, achi booda si arrabsuu dandeessa jechuudha. Seenukoo, itti hin laalin ati isheetti, mucaa gaafachuu qabdi. Isheen jaalallee ishee amansiisuu qabdi malee si dhuftees arrabsuu hin qabdu. An kana isheetti si murteessu, Seenukoo. Tole tole beekoo, tole, yaada bareeda naaf kennite, guddaa galatoomi. Yaada jiru hundayyuu siifan hima. Okay, rakkoo hin qabu seenu koo. Bara wanti beekuu qabdu, dhiirri bara kanaa si malee ijji koo lafa nan agartu, wanti nyaadhu natti hin goru, bishaan dhugu natti hin goru siin jedhu ni soba bara. Ni soba. Si malee ijji lafa nan agartu dhiirri siin jedhe si malee jaalallee shan qaba, kana na amani seenu koo. Dhugaa moo? Eeyyeni seenu koo, waan argaa jirruudha bar. Waan argaa jirruudha bar, kun sobadhaa miti. Wayyoo, harrumaan ka'ee block godha mitiire? No, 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 seenu koo, block hin godhin, dhiisi. Itti dhiisi. Nama tokko yoo jaalattee dhabde, please itti hin dallanin. Maaliif yoo jette, waan siif hin taane sirraa qabee kan biraa jaalachiise yookiin waan si hin taaneef sirraa qabsiise Rabbi waan ta'eef, Rabbi waan siif hin jaalanneef sirraa qabe. Kanaafiyyuu itti dallantee blockis hin godhin, waa tokkollee hin godhin. Tole, Veerukoo, baay'ee gorsa gaarii naaf kennite, galatoom guddaa. Hayyee, rakkoo hin qabu seenu koo, atis naa bilbiltee yaada kee naaf qoodu kee guddaa galatoomi sin jedha. Obboleetti koo, nagaa naa ta'e seenu too.